Mee jecha as gubbaa barreeffame kana na waliin dubbisaa. Ati kana ilaalu jirtu, mee dubbisi. Maal jedha? Man yashtarii hisaaban yasiiraa. Haga ammaan tanaa Qur'aana keessatti akkana dubbisaa turte na fakkaata. Yoo ka akkana dubbisu jiraattu taate, dogoggoraan akka dubbisu jirtu hubattee jirtaa? Insha Allah viidiyoo tana keessatti isa sirriidhaa waliin ilaalla. Daqiiqaa takka na hordofi. Bakka tanatti akkuma viidiyoo darbe keessatti isiniif ibsuudhaaf yaale, waa'ee idghaamaa dubbanneeti turre. Har'a ammoo aqsaama isaa yookaan qooda isaatii fi akkaataan isaa, insha Allahu ta'ala, misaala tokko tokko waliin ilaalla. Idghaama jechuun akkuma isin jee, harfiin takka ta sukuuna qabdu isa harakaa qabu wajjin wal seenuudha jenne. Amma asirratti misaalli nuti fudhanne kun man kaja'u fi yashtarii kaja'ututu wal seenuudhaaf deema. Idghaamni kun bakka lamatti qoodama. Idghaaman naaqisii fi idghaaman kaamil jedhanii bakka lamatti iddaan baasan. Idghaaman naaqis kan jennuuni idghaama yeroo dubbannu gunnaa qabu. Gunnaa jechuun nasal sound waan jedhaniin, sagalee funyaanii jechuudha. Funyaan kee keessaa sagalee funyaan kee keessatti qaraatu yeroo nii fi isa san dubbistu. Ka isa san qabu fi akkasuma idghaaman kaamil bilaa gunnaa, ka gunnaa hin qabne jechuudha. Yeroo ka gunnaadhaa laallu, fakkeenyaaf nuunii takka, miim lama, waaw sadi, yaa afur. Afran kuni idghaama gunnaa qabu yookaan idghaama naaqis jennaan. Idghaaman kaamiliin ammoo lama. Inni maalii fi maali? Laamii fi roodha. As keessatti immoo kan nuti ilaaluudhaaf jaanu idghaaman naaqis kana. Amma fakkeenyaaf jecha asirra reefuun tana dubbisne san keessatti manii fi yaa kana wal seenuu deema. Nuunii sukuuna qabuu fi yaadatu walitti aanee dhufe. Gizee nuuniin sukuuna qabuu fi yaa walitti aanee dhufe, yaan haraka qaba. Nuuniin ammoo sukuuna qaba. Harfiin nuun saakinaa kun yonii fi isa kana yaa kanatti aanee dhufe maal ta'a? Gunnaa taheeti idghaama ta'a jechuudha. Akkam jennee dubbisna? Man yashtarii jenna laa. Man ya, man ya. Bakka tana keessatti arrabni sagalee hin qabu. Arrabni yaani dalagaa hin qabu. Wanni dalagaa qabu funyaani. Man, man.